maqaan kee eenyu eessarraa dhuftee maaltu sii ta'e? Toleesh maqaan koo Surraanee Girmaan jedhama. Wallagga Lixaa aanaa Yuubdoorraan dhufe. Ani waggaa bara 2011 ji'a 8 sagalfaa keessa kutaa 10 baradhachuudha bara 2011. 2011. Sabooddee tamaarii kanatu man tamaaruutanii fuulli koo kun dur nagaadhuma. Okay. Fuula koo kanarra finniisiyyuun jiru ture yeroon kutaa 8 9 10 baruu 10 gaafuma simisteera jalqabu. Simisteera lammaffaa gaafan jalqabu fuula koo kanarratti gurguddate na yaa'u jalqabee akka finniisaa fakkeessee jechuudha. Okay. Isa booddee utuman ittiin adeemu natti cimaa deeme gaafa mana yaalaa dhaqu kunoolaa godaannisa taatee asirratti na afteerti jechuudha. Mana yaalaa gaafa dhaqu ija keetti gadhufeennaan ija keessi balleessuu danda'a waan ta'eef jedhanii baqasaniitu ija koo kanarraa na fuudhan marfeedhaan. Isa booddee gaafa isaan marfeedhaan baqasanii narraa fuudhanii ammayyuu fayyinaa ta'uu hin dandeenye moodala fudhachuufanii kutaa 10 maatirikittiin taa'uufan waan ta'eef moodala fudhadhaa nan qayyabadha yoon jedhee nan qayyabadhu daftararra taa'ee rafaa jechuudha. Na dadhabsiisaa sammuu koo na ashagaa. Jireenya koo immoo na cannaqachuudha. Narra buufata jechuudha akkan hin qayyabannee fi jireenya koo kana na ashagee narra buufata jechuudha. Kutaa 10 kana akkuma saaxanii utumanni na cannaqu utumanni natti ulfaatu kutaa 10 kana moodala fudhadhee gaafan galu ani jireenyi koo yaaddoodhaan waan guuteef bifni koo kun baay'ee waan jijjiirameef jechuudha. Yeroo hundumaa yaaddaa fuula kee baay'ee balleessee ture. Baay'ee balleessee ture. Okay. Kutaa 10 sana utuman baradhu gaafan xumuru maatirikiin fudhadhe jechuudha. Dursatu maatirikiin fudhate moodala sana irratti dhukkuba guddaa baay'eedhaan qabame wanti isaa waan hin beekamne takka na joonjessaa takka na kuffisaa takka maalsaan beeku akka inni na godhu hin beeku moodalarraa wanta hin beekne faatti gannaqeetan barsiisaatti ganneen bahee ijoollee goddanyaa tokkooti ala taa'ee eegetanii sabooddee na tirsanii na fuudhanii galu. Sabooddee gaafan galeedhu itti dhiisee moodala xumureetanii ammas inni fuula koorraa kun natti hammaataama dhufe jireenya koo cannaqaama dhufe yoon fuula koo danda'e inni qadhu fuula buleen hin baachuudha. Bishaan harka koo jiiseetanii ija koo kana keessa duwwaa xaxxaragadheetanii waan inni xaragadhe kana wayyaadhaan xaragadha jechuudha. Isa booddeetanii tuman deemu kutaa 11ttan darbee jechuudha maatirikii fudhadhee kutaa 11 gaafa naqu baqqaa natti ulfaataa dhufe gaaffii namootaatu itti obsa koo na fixa jechuudha. Namoonni fuulli kee maal ta'e duroo akkas miti maaltu akkasi godhe naan jedhu. Ani garuu waan akka na godhe waan hin beeknee fi himachuu hin danda'u jechuudha. Isa booddeetan gaafanii beeku gaafan jedhu gaaffiin namootaa humnaa olitti waan natti hammaatee fi namoonni kun na gaafachuu hin danda'an jedheetanii yeroon namoota bukkee ga'u shaarbii uffadhee adeemetanii yeroon namoota bukkee ga'u shaarbii kana nufitti deebisa jechuudha. Garuu waan dhokachuu hin dandeenyedha waan ta'eef iddoo dhokachuu hin dandeenyedha waan ta'eef maaf dhossita fuula kee maal si ta'e naan jedhu. Ani garuu waan akka inni ittirraa na qabe waan hin beekneef waan inni ta'es waan hin beekneef himachuu hin danda'u jechuudha namatti. Isa booddeetanii ol deemee gad deemeetan jechuudha. Gaafan hiriyaa wajjin bahee gaafan hiriyaa wajjin adeemu firii ta'een hiriyaa wajjin taphadha. Gaafan immoo manatti deebi'ee yookiis immoo maatii abbaa kootiitti galu yeroo biyyi rafu ani rafu jechuudha. Akka imimmaan lolaasa jechuudha maaliif waan biraadhaan natti kottu malee anaani yeroon itti jilbeenfadhe waaqayyoon kadhachuu danda'utti illee waaqayyo na gargaara lafin ittiin kadhatin jira maaliif rakkinni kun humna kool waan irra ta'eef waan natti ulfaateef wangeela mataa isaa utuu hin dubbifadhe yeroon dubbifachuuf ka'u wangeela fuulduratti ilaaleetan rafa jechuudha. Sababni isaa sammuun koo waan of nan beekneef achumaatanii isa booddee jilbeenfadheetanii yaa waaqayyo ani wallaalaadha waan ta'eef waan irratti si akkas hin beeku waan irratti si gaddisiises hin beeku waan ta'eef kana caalmaa immoo dudubbadhee garaa kee madeessuurra anaan lubbuu koo biyya lafaa kanarraa fudhadhu gara mirga kee dhufu naa wayyadheeta yeroo hundumaa nan bu'achuudha. Isa booddeetanii gaafa boo'u ani immoo jiraachuu hin danda'u kana baadheetan yeroo hundaaf itti murteessa lubbuu koo irratti jechuudha. Bara 2012 kutaa 11 dhaqeen bara 2013 immoo kutaa 12 xumuree isa booddee ji'a lammaffaa 2014 keessa intiraansii fudhadheetanii wanti humna koon ol natti hammaataa dhufe bakka narraa galadheena jajjabaachaa deeme inni ammaa gaafa gurguddatu kana ija koo na dhossa kunoo bukkeetti faan ilaalaa deemachuu na gurguddate jechuudha. Gaafii immoo limmoo itti dheetan asiin baaseetan gaafa inni keessaa na nyaatu gaafa harka koo kanaan hooquu dadhabachuudha. Limmoo itti dhee asiin baaseetanii wanta isa keessa jiru dhiiga sana dhangalaaseetanii waaqayyo kana nagartu jedheetan akka namaatti itti haasaa jechuudha waaqayyotti. Isa booddeetanii kutaa 12 xumureen intiraansii fudhadheetanii obboleessa abbaa kootii wayita addanaa barsiisaa ji'a 7ffaa keessa makarii alaafinneetu jechuudha. Obboleessi koo tokko waldaa kana dhudhubuu jaallata. Isa booddee kottu achitti si geessaa naan jedhee na fide. Isa booddee gaafa nufu namoonni fayyisuu lafa kanarratti argitan yookaas dhageessanii hin beeku garuu reefuun dhufa waan ta'eef humna guddaatu immoo jira natti meera. Isa booddee gaafanii humna guddaa lafa kanarratti argitan yookiis immoo dhageessanii kan dhuftanii roobii akka kana waaree booda dhufee namoonni humna fayyisuu argitanii lafa kanarratti argitanii dhuftanii dhageessaniis immoo dhuftanii ol kaa'aa jettanii gaafa sinas irraa
nu abboomtanii Okay. duuba sanan ta'an ture. Isa booddee tan gaafa achii ka'u maal si ta'e naan jennaan fuulli koo akkas na ta'e naan naa kadhattanii yeroo siif bakka jireenyi koo nagaa naa argate sammuun koo boqonnaa naa argate. Isa booddee tan intiransii fudhadheen dhufe waan ta'eef itti dhiisee tan nan galee Okay. galeen dookimentii koo hundumaa fudhadheen deebi'een akka carraa ta'e University Amboo University nagaa jechuudha qabxii san Eeshi. deebise. Eeshi. Isa booddee gaafa Amboo University dhaqu jireenyi koo kun bakka ammas isa duraa caalmaa natti ulfaatee qayyabachuu hin danda'u dubbisuu hin danda'u waanta ta'eefi ani asii galuu hin qaba waan jedhuufaan murteessa jechuudha. Okay. Maaliifi abbaan koo faati koo waan jireenya gadi jiraachaa ture waan ta'eefi anaan immoo waaqayyo nan dadhabu yoon barumsa kana dhiisee waan jedhamu yaada. Achittis immoo ijoolleen jechuudha ijoolleen maaltu akkasi godhe waanta naan jedhaniifi bakka cinqatii makana jala jiraachuu hin danda'u. Achitti cinqatii silayyuu gaafa yuunivarsiitii keessa jira waan ta'eefi sababa sanaafanis immoo ammas itti dabalameen cinqame waan ta'eefi bakka naaf hin ta'u barachuun dheeroon itti murteessu. Isa booddee deebi'ee tan galee bara simisteera tokko tamaaree tan galee simisteera lammaffaan ol deebi'ee simisteera lammaffaa akka carraa ta'e qabxiin koo guutuu didee usduroo guutee tan bayee addana dhufe jechuudha. Achumaanii obboleessuma abbayee kooti kana bira taa'ee biyyatti galuu waan natti ulfaatee fi obboleessuma abbayee kooti kana taddanaa barsiisaa obboloonni koo lama as taa'u isa bukkee isa booddee utuman taa'u isaan bukkee taa'etan yeroo bakka ijoolleen tamaaree cuftee galtu wajjin galadheetanii nan taa'e jechuudha. Sammuun koo achitti nagaa nan argatu ganama nan bo'aa galgala nan bo'aa sababni isaa dhibee koof nan bo'aa sababa barnoota koo addaan citeefis nan bo'aa maaliif kanumaaf jettee karaa na buuftee waaqayyoodha yeroo itti gaddee himin maal lolaasu jechuudha. Isa booddeetanii lafa kanarra gaafa dhufu abdii kutachuun qabaa kadhachuufachuun qabaa obboleessi koo addana dhufu baay'ee jaallata ture. Innis singeessa baqqaa minaaminaan jedhee na jajjabeessa hangaruu jajjabaachuu hin danda'u maaliifi dhibeen koo kunumnaa ol waan natti ulfaateefi bara 2011 waggaa 5 baadhee waan ta'eefi obsuu hin danda'u waan jedhamu garaa kootti murteesseetanii isa booddee nan geessitu iyyoo anaan haalis waan na danquuf waan meeqanna danqa waan ta'eefi murteessaan immoo amantiidha waan ta'eefi isaan waan naa gochuu danda'an hin qabanii yeroo itti sammuun koo firii ta'utti baqqaa na geessitadheetan nan dide jechuudha. Isa booddee ji'a 11ffaa keessa obsa koo na dhume waan godhu na wallaala keessa kooti garuu na hollata jechuudha akka lafa kanarra dhufee kadhachiifadhuuf. Isa booddee obboleessi koo sun biyya galee jechuudha. Gaafa inni biyya galuu ji'a 11ffaa gaafa 5 jechuudhaan immoo bahee tokko baadhuma koo addana dhufee gola karataa gaafa galuu naaf kadhatame. Isa booddee gaafa inni naaf kadhatamu ani ji'a 11ffaa sana keessa gaafa inni naaf kadhatamu yeroo sumaa ka'ee nagaa guddaan tokko naaf ta'e. Maaloo galata fidaabee waaqayyoodhaaf waa. Gola kadhataatti siif kadhatame. Gola kadhataatti naa kadhatame. Okay. Isa booddee humna jawweetiin waan sirratti godhame jira naan jedhamee naa kadhatame bakka yeroo sumaa ka'ee lammata sitti deebi'u sirraa keera naan jettanii naa kadhatanii gaafa sii ka'ee jireenyi koo nagaadha bara 2016 kanallee waan baay'eetti waaqayyo na milkeesse jechuudha. Durii afaan haaraan haasa'a malee dibata narra jira malee waaqayyo yaada narraa qaba malee wayi dibata koofis dhibbachaa na deema jechuudha. Ani udhaatti na nambisi lafan itti hafuun bee godheetan ofitti gungumaa deema jechuudha. Akka nama maraate yeroo hundumaa yookiis gaa'elli isaa darbee yookiis immoo nama sammuu dhabe jechuudha. Of gararraatti naasaa deema yeroo qophaa koo deemu akka namni na bukkeerutti naasaa deema jechuudha. Isa booddee gaafa addaa dhufu waan hundumaatti waaqayyo jireenya koo hiikee namummaa koo hiikee waaqayyo nama galataa na godhee fuulli koo akkasin har'aa na agartan kana osoo hin taane jireenya jibbisiisaa hiika waan hin qabne tokko keessan ture warka keessa walitti buusaa waaqayyoon naa galatee. Waan jibbisiisaa keessaa waan gammachiisaatti nama baasu Yesuusiif ammanne dabalaa galata fidaa maaloo haleluuyaa. Yesuus beekaadha. Guddaadha Yesuus. Gooftaan koo si haa eebbisu baga gammadde. Milkaa'inni kee milkaa'ina keenya dhaamsa saba keenyaaf qabdoo jiraate. Dhaamsin isiniif qabu yoo jiraate lafa kanarra kan dhuftanii adaraa keessan lafi kun lafa qoosaa miti lafa abidda baatudha. Lafa ibboo namaa hiikuu danda'udha waan ta'eef lafa kanarra kan dhuftan qalbii qoosaatti hin ilaalina adaraa keessan isiniin jedha. Ani lafan itti tamaaretti lafa akka kana argeen beeku dhugaadha. Lafan itti dhaqeellee kana jedhee akka ibboo koo himadhu qabu. Garuu waaqayyo lafa kanarra jira waaqayyo iddoo kana jira adaraa keessan carraa keessan hin qabdan itti fayyadamaan isiniin jedha waaqayyo isin haa eebbisu anaaf immoo waaqayyoon naa kadhadhaa. Haleluuyaa galateeffadhaaf hime waaqayyoon. Gooftaan koo bara baraan humna jabina siif haa kennu akka dhugaa baatetti dhuga ba'umsi mana keerraa jireenya keerraa hin fagaatini bara kee hunduma isa mana isaa keessatti Kiristoosiin jajaa hafu ta'i maqaa Yesuusiin. Ameen.